Nageenya jaalallu waaqayyo isin yaa baay'atu obboleewwan koo akkam jirtu fayyaa nagaa keessanii ani jira obboleettiin keessan galata waaqayyoo baga jiraattanii baga nagaa taatanii isiniin jedha lafa jirtanitti fayyuma keessanii jirtu jirra warreen biyyoota adda addaa teessanii jirtanii biyya kamiyyuu Saawudii, Dubaay, Baareen, Joordaan iddoo baay'ee jirtu baay'inaan immoo Saawudoonni hin jirtu warra Saawudii hin jirtanii immoo warreen Joordaan teenyatti gisiisi daawwataa jirra nuun tuffatte jettan jirtu isinin tuffanne isinillee jiraadha isiniin jedha hundumti keessan baga fayyaa nagaa keessan taatanii baga eegamtanii yoo nageessanii bara haaraa yookiis immoo guyyaa dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos mitiidha guyyaa dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jala bultii isaatiin baga isin ga'e isiniin jennaa isin jaallanna isin kabanya arragaa YouTube keenya isa dura subscribe like share illee kalli walli share rakkoo hin jiru godhaati nu daawwadhaa isiniin jennaa keessummaa tokko isinii qabadheetin dhufee jira keessummaan kun immoo eenyu akka ta'e ofiisaa'u isinitti of ibsaa kanaaf iyyuu irratti boodee nan dubbadha keessummaan kun maqaasaa isinitti himatu ana wajjin viidiyoo hojjechuu dhufe waan ta'eef haa dubbatu. Ani maqaan kollee Abdii Dabalaan jedhama maqaa YouTube koo immoo Abdii Tube jedhee jira. Akka achiin na gargaartaniifan karaa ishee akka subscribe naa gootanii achiin ishii faana hojjechuudhaaf sodaatini sodaachuun hin danda'amu hin sodaatin sababni isaa hojiidha waan barumsa qabu barnoota nama irraa horachuu fira irraa horachuu dhugumadha obboleewwan haadhaaf haadhoo irraa horachuudhaaf wannichi waan ta'eef maallaqa dhugaa irraa argachuuf miti yuutuubii fira irraa horachuu atillee immoo yoo nani dadhabe yoo nani waa rakkadde na gargaarta yoo hin maallaqaan yoo hin yaadaanii yoo hin karaa baay'eedhaan yoo nama fakkeenyaaf karaa deemaa jiraadhe aduun natti dhi'ee karaa irratti immoo si argeera yuutuubii irratti waan si bareef ati maal gootaree aduun waan natti dhi'eef deemee dirqama hoteela buluu mana algaa buluu otoo hin taane koottu tigiste mana koo bulii darbiiti bor bakka deemuuf jirti sana gahii jetteellee gaadi sanaa taata jechuudha. Kanaaf iyyuu wanni yuutuubiin barbaachisuu fi akka kootti kana barbaachise ani durumayyuu naanii jammare jechuudha waggaa laman guunne reefu nan jammare sana kaayyoo birrii irraa argachuu bichaa miti kaayyoo nama irraa argachuuf hin jammare kanaafuu sodaatiniiti amma maqaa kee fi yuutuubiin kee eenyu akka ta'e maqaan kee eenyu akka ta'e atillee barataadha daa'ima ganaadha lammanni immoo maaliif akka yuutuubii banatte akka liinkillee jala keewwattee maatiin koo warra na jaallatan jiru hedduuni subscribe akkasii godhan reefuu akka bante nan beeka waan ta'eef itti himuu qabda jechuudha sodaati kaameraa tas jira malee isaan biyyoota adda addaa jiru waan si sodaachisu hin jiru. Ishii akkuma duran isinitti hime maqaan koo Abdii Dabalaan jedhama maqaa yuutuubii koo immoo Abdii Tube jedhee jira. Kan yuutuubii banee fi barnoota garaagaraa irraa barattu waan jedhamu tokko isinii daawwachiisuufan banee direefin immoo waan hin jalqabuuf subscribe akka naa gootan liinkillee gara yuutuubii isaanii jala kaawwadhee akka subscribe naa gootan sorsaa yuutuubii jala kaawwadhee akka subscribe naa gootan isiniin gaafadhaa galatooma. Kanaafuu akkana jedhe obboleessi keenya kun yookiis daa'imni kun obboleessa jechuun narraan eegamu baay'ee daa'ima dhugaa dubbachuudhaaf nama waggaa 10 wayii xiqqoodha. Mucaan kun yuutuubii erga hojjetta ta'ee anis nan hojjedha jedhee dura yommuu banee dhiise kaayyifatee isheedhee jammaree jira. Isin immoo maal gootuu fi subscribe godhaa fi namni giinci dhabdeeru gudar miti kun gudar namni gudar kana keessa jirtanii isa beektan biyya Oromaa jiraattanii mucaan kun gudar jiraachuu isaatti beektan hin jirtu waan ta'eef gargaarsi inni isin gaafachuu dhufe waan biraa miti subscribe dhuma akkamittanii naa dabarsifaa jedha subscribe namaaf hin darbu asumaan baruu qabdu akkamitti subscribe dhuma argadhaa jedhaa jira subscribe godhaa fi yeroo inni immoo kaameraa irratti dhufee sodaatu koomentii gaarii barreessaa fi arrabni hin barbaachisu jechuudha. Kanaafuu akkana isiniin jenna mucaan barataa kutaa 9 miti kutaa 9 barataa makiinaan kun nu jeeqala. Kutaa 9 barataa mucaan daa'ima ganaadha walaloorra irraa eeggattu diraamallee irraa eeggattu dhugaa isinitti maa jira wantoota isin bu'aarsu akka inni hojjetu abdiin qabaanis immoo yoo waaqayyo jedhee viidiyoo hojjedhee nan ergaaf innis kan sarratti akka gadhiifatuu fi jechuudha viidiyoo hojjedhee nan ergaaf kan sarratti akka gadhiifatu anis amma dandeettii kooti nan jabeessa isinis jabeessa maalirraa argachuuf jabeessitu beektu mucaan kun daa'ima maaluuf godhaa jechuu dandeessu akkana miti maalirraa argachuuf jabeessitu mucaa kana beektu barumsa irraa argachuudhaaf
diraamaa inni hojjetu irraa argachuu ilaaltanii irraa kolfuudhaaf waa'ee barnoota isaa waa'ee haala biyya naannaa ofii isaa jiru waan babbareedaa jiru namni namatti agarsiisaa miti ree beektu siniyyuu kana irraa argattanii ittiin mana madaamii keessan keessa teessanii otoo uffata tokkostanii otoo uffata miiccitanii otoo nyaata bisheessaa jirtanii diraamaa hin beektu dhalataan amma kana silkii kana keessa wantoonni mucaan kun beeku ruubii isaa hin beeku ruubii isaa hin beektu wantoota baay'ee godhee akka inni sin bohaarsu abdiin qaba laayikii tuqaa fi sabiskiraayibii godhaa fi koomintii keessan akkana nu hojjedhu waan akkasii hojjedhu diraamaa akkasii nu hojjedhu nu kolfisiisi nu taphachiisi jettanii barreessuu fi dandeessu. Afaan Amaariffaatiinis yoo barreessitan rakkoon hin jiru hin beeka Oromiffaanis hin beeka fataa godhaanis isiniin jedhaa sodaatiin ati immoo naa hojjettu tan kara jedhee hojjedhu waan dubbattu illee qabattee haasa'uudha. Ganillee gama kiyya waan dubbadhu hin qabu akkaawuntii koos sabiskiraayib naa godhaa kan torsaatuuf kanas sabiskiraayib nuu godhaa galatooma. Kanaafuu sin jaallannaa sin kabajnaa waan amma kana hordoftanii baay'ee galatooma.